ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Barnoota keenya ka waliin dhaabbataa ta'e وكان بالمؤمنين رؤوفا رحيما، siiraa nabii keenya صلى الله عليه وسلم walitti gartee sifaata akkaataa dhaloota irraa kaasee hanga akhira umrii nabii keenyaatti صلى الله عليه وسلم mata duree kanaan isinii dhiheessaa jirru kutaa 11ffaa itti dhihaadha. أحداث السنة الخامسة من الهجرة، waggaa shanaffaa hijraadhaa maaltu tahame waan jedhu laallaa jechuudha. غزوة دومة الجندل، duula gartee maqaan isii Duumatul Jandal jedhamtuutu duulame jechuudha. وفيها خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد جمعا من الأعراب. Isii keessatti nabiin keenya عليه الصلاة والسلام ni bahee haala tuuta ummata gartee tiifattoota araba irraa taate, araaba irraa taate takka lolaaf isaan ka barbaadu ta'e. يقطعون الطريق، isaan sun shiftoota warra karaa muru turan, warra rakkisaa rakkoo adda addaa uumuu ta'uu turanii jechuudha. Kanaaf isaaniin loluun barbaachisee nabiin keenya صلى الله عليه وسلم duulaaf isaanitti bahe. فهربوا وتركوا أموالهم، qabeenya isaanii akkasuma dhiisanii dheeysanii akkasitti gartee ari'amanii lolli osoo hin ta'in hafe. غزوة بني المصطلق، duulli Banii Mustalaqis amatuma wagguma kana keessa ta'e, waggaa shaneessa hijiraa kana keessatti. وتسمى ni jedhamti isiin Mureysiicillee, Almureysiic, duula Mureysiicillee ni jedhamti, Banu Mustalaqillee ni jedhamti. وفيها خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم لقتال بني المصطلق، أمة بني المصطلق يعني دولو به النبي صلى الله عليه وسلم. Lola tana keessatti ummata kanatti fuulleeffateet kallattii isaa gamana deebisee ummata kanaan duuluudhaaf, isaan waraanuudhaaf qophaa'ee bahe jechuudha. لتجييشهم الجيوش لحرب المسلمين، isaan waraana kuusee, waraana walitti qabee, waraana qopheessuu turan. Maaliif? Muslimtootaatti duuluudhaaf Madiinaa dhaqanii ganda nabii keenyaa, magaalaa guddoo nabii keenyaa صلى الله عليه وسلم muslimtoota lola irra dhaabuudhaaf isaanii qophaawanii waraana walitti qabatan. Isaanii gartee kanarra jiru waan dhaga'eef, adawwii isaa osoo isin namatti hin dhufne itti qophaa'u waan ta'eef itti gartee duula bobbaasee jechuu nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. فقتل المسلمون منهم وأسروا وسبوا وغنموا. Muslimtoonni nama hedduu isaan irraa ajjeesanii, nama hedduu booji'anii, qabeenyas hedduu booji'anii turan jechuudha. Amatuma kana keessa, wagguma kana keessa زواج الرسول صلى الله عليه وسلم من برة بنت الحارث سيد القوم. برة بنت الحارث kan jedhamtu takkaa'uu gartee Juwayriyaa jechuutti kabooda moggaafamtee, intala gartee damiina takkaa'uu mataa ganda sanii kan taate nabiin keenya صلى الله عليه وسلم ni fuudhee jechuudha. وكانت من بين الأسرى، warra booji'amerraa turte. Isiinii booji'amnaan qoonni isiidhaa nabii keenyaaf tahee nabiin صلى الله عليه وسلم ni fuudhee jechuudha. Burraa jedhamti. فسماها جويرية، Juwayriyaa jeeti isii moggaasee jechuudha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. وكان هذا الزواج سببا في إسلام بني المصطلق. بني المصطلق إسلام وداف ون سببا تهي fuudha kanaa jechuudha. Hikmaadhaaf dalage nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Fedhii isaa osoo hin ta'in, fedhii lubbuu isaatiif osoo hin ta'in, hedduu fuudhuun sun hikmaa mataa isaa dandeesse, ogummaa mataa isaa dandeesse, bu'aa mataa isii dandeesse, kaayoo mataa isiidhaati qabdii jechuudha. Gandi guutuun soddaa keenya jee tachumaan islaama'ee nabii keenyatti harka kennee islaamummaa tana jala seenee jechuudha. Wagguma kana keessa taate غزوة الخندق، duulli gartee Khandaqaatis amatuma kana keessa tahee jechuudha. وهي غزوة الأحزاب اللي نجامتي مكان إسي كبيرو دولة أحزاب اللي نجامتي يجو. إسين سن حيث اجتمع المشركون من مشركي قريش ومشركي العرب وغيرهم وبنو النضير من اليهود لحرب المسلمين. مشركني مكة كقريش داني قباية، مشركني عربا كبيرو كهفس ولك أبمي هريري قمتادان ولت قبمي قباية. بنو النضير أمني جان كيهود را تهلين قباية. Ummanni tuutti tun gareen tun sadeen waliin dhufte ummata guddaa, waraana guddaa akkaan guddaa ta'e qopheessite jechuudha. Kanaaf nabiin keenya ofirraa deebisuudhaaf itti qophaa'uun, itti lafaa ka'uun dirqama tahee jechuudha. وكان عددهم 10,000 بقيادة أبي سفيان. هوغنا إساني أمني مسلم اللولو ديمكن كفارة كمشركا كن هوغنا إساني أبو سفيان قدتني يروسني إسلاموين nama 10,000 qopheessan jechuudha. Maaliif duuluudhaaf? Nabii keenyatti duuluudhaaf, sahaabatti duuluudhaaf, madiinatti duuluudhaaf jechuudha. Waraana 10,000 qopheessanii hoogganaa waraana kanaa Abu Sufyaan godhan jechuudha. Jeneraal Abu Sufyaan godhan jechuudha. Akkasitti waraana guddaa yeroo dhumaatiif muslimtoota lafarraa hayna waan jiru karoorfatanii fuulleffatanii kallattii kanaan dhufan jechuudha. فأرادوا اجتياح المدينة، مدينة ويرروا فلن جتشو وما تكت كغلانات مدينة تنقرت ويرر حتوينين أبا مغونا جاني كانت فول فتن. فحفر المسلمون خندقا يحول بينهم وبين ذلك. أمني مسلمة مدينة تنقوتو خراس لا دوين سنتون خندقا تكاو بلي قطن جتشو دوسن جتشو شقا غدا دوسن جتشو دوسني qotanii magaalaa isaanii kanatti naanneessan jechuu bakka karaan seenu hunda akka gartee fardis utaalee dabruu hin taane, akka adawwiin miilan deemus hin taane, hallayyaa qotanii, handaqa qotanii ofitti gartee madiinatti naanneessan jechuu. Rakkina jabarraa jechuu, rakkina jabaaterraa tooftaa adawwii ittiin ofirraa faccisanirraa tokko jechuu kunis. فحاصروا المدينة 15 يوما. أدوين دلي نمنكم كدن اتلقاو مكا بكا هندا ولت قرماي كأدوي إسلاما تيكون كابان سفيان هو كن ويا 15 مدينة مرسني تاجج. كنمني كيسا قدن باني ككبيرو على الجنسين ديجو كنمني ديمي وان بتني كهاجا داك بكا تكتا كندن ديجو ركو چمتو دينو ما فيج أكست ركتن جج. ثم فروا بعد ذلك بعد أن سلط الله عليهم ريحا شديدة وجنودا لم يروها. سنبوت ربنا دوي أدى اللي ست بوباسي أدوي أدى ات بوباسي تنمي أركن صدا ات دربه وفمان ديسني ختني يجو. Guyyaa rakkoon akkaan muslimtootatti dhufterraa guyyaa tokko jechuu guyyaan ahzaab sunis ka lubbuun kokkee geesse jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala wasafe jechuu. Achitti muslimtoonni akkaan rakkifamanii, akkaan girgiraawanii, akkaan gartee mokoraa qorannaa jabduu keessa dabranii jechuudha. Hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Bakka sanitti mu'mintoonni akkaan rakkatanii, marfamanii, karaa bahan karaa seenan dhabanii, adawwiin humna isaaniitii olii addunyaa guuturraa walitti qabamtee itti dhuftee rakkoo jabduu rakkatan jechuudha. Hanga gartee qalbii lubbuun kokkee isaan keessatti yaayata birootti rabbiin subhaanahu wa ta'ala diin kanaaf akka rakkachuu, diin kanaaf akkatti obsuu, diin kanaaf akkatti murachuutu barbaachisaa jechuudha. Diin islaamummaa, amantaa, iimaana oguu jennu waan safaaxaa, waan koflaa, waan ciqilfateetuma namni raaxatti karaa qaxxaamuraatiin jannata seenu laa kanaa miti. Itti qabsaa'u, irratti obsuu, irratti qabsaa'u, irra dhumuu, irra beela'u, irratti biyyarraa godaansifamu, qabeenya itti dhabuu, lubbuu itti dhabuu kana barbaachisa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka birootti wassafe وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. Hanga gartee lubbuun kokkee isaan geessetti, hanga gartee dhiiroo tumsi rabbii nurraa hafee hanga jan takkatti jechuudha. Kanaaf duulli gartee ahzaabis ergaa guddaa qabaa, diin irratti obsuun of keessaa qabaa. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.